Maghaarimil jihaad, khasaaraa guyyaa garii jihaadni wayi tolaan sii gala, tolaan hin galu. Lolli tolaan hin galu. Guyyaa garii gama keetti dubbiin dhufte. Nabi gargaar fi maghaarimil jihaadil murri, laal, khasaaraa jihaada hadhaawaadha ka nabiin geggeesse hunda wajji dhaabbate. Watuwaasiihi binafsihaa, lubbuu isiiti fi horii isiitiin itti arjoomte nabi. Yaquulu rasuulu sallallahu alaihi wasallam: aamanat bii hiina kafara bi annaasu. Bar isiin natti amante yeroo namni akka kafare natti amante bar. Wasaddaqatni, na dhugoomsite, hiina kadhabani nnaasu, gizee namni na kijibsiise isiin na dhugoomsite. Wa asharakatnii fi maalihaa, horii isii keessatti share na goote, hiina haramani annaasu, yeroo namni waa takka na dhoorkan isiin ammoo horii isii haadha qabeenyaati bar. Khadiijaan akka amma har'aa kana yoo ta'e haadha qabeenyaati. Qabeenya ofiisan qulfii nabi harka keessa sallallahu alaihi wasallam. Akka dubartiin waa qabdu ta rabbi rahmata godheef malee, dubartiin waa qabdu hundi Khadiijaa halaallattu. Jaarsa fi maallaqni wal qixaami. Jaarsi maallaqa irra jaba. Kan wakalaami. Rabbiin namticha miskiina kana oofee si maallaqa qabdu harka fide. Ufiin hin taphatin. Ufiin hin taphatin. Khadiijaan horii isiin natti arjoomte guyyaa namni na dhoorkate jee nabi sallallahu alaihi wasallam. Warazaqani Allaahu waladahaa, ilmoo Rabbiin isirraa naa kenne, waharama walada ghayrihaa, ilmaan biroo immoo na dhoorkee jee. Nama biroo irraa akkan arkanne isii ilmaan isirraa Rabbi naa kenne. Gizee Aayishaan faan Khadijaa tana balaaleffatanii, nabiin sallallahu alaihi wasallam jecha kanaa jeen: horii isiin naa kennite, horii isiitiin irratti arjoomte, horii isiitiin diiniin dhaabbatte, galata qaba. Namni galata qabaa beek. Jaartiin galata qabdi beek. Jaartiin yeroo dheeraa wajji dabarsite, amna wajji dabarsite, jiruu wajji ijaarte, jiruu jalaa kaaftee wajji oofte, akkana wakkanaami jiruu wajji hundeessite. Lakkuma ol deemtu umriin sii immoo gama nama guddaa achi siqaa deemtu, galata isa yoo wallaalte kan siin beeku, kan siin beeku waan ati ta'uu deemtu. Lan nabi alayhi salaatu ilaa isiin duute galata takkaan irraa fani nabi sallallahu alayhi wasallam. Allahu Akbar, Allahu Akbar. Allahu Akbar, Allahu Akbar. أشهد أن لا إله إلا الله. Yeroo namni na kafaree natti amante. Guyyaan guyyaa jabaa beeku. Yeroo ummanni na kijibsiise na dhugoomsite. Horii siidhaa horii keessatti shariika na goote. Horii san abbaa itti na goote. Yeroo hiina haramanii annaasu, yeroo ummanni waa na dhoorkan. Rabbiin ammallee ilmoo isirraa naa kenne, dubartii biroorraa ilmoo na dhoorkatee isirraa naa kenne. Namni ilmoo wajji arkate nama jabaadha. Galata kana hime Nabi alayhi salaatu wassalaam. Eega isiin duutellee Nabiin guyyuu dubbataa oola. Jiruu isiitiin Nabiin irratti hin fuune beeku. Jiruu Khadiijaatiin Nabiin hin fuune sallallahu alaihi wasallam. Eega isiin duutee fuune. Guyyuu haasawaa oola. Guyyaa garii re'ee qalee maal jedhaniini, jaala Khadiijaa, saahiban Khadiijaa, dur dubartii jaallansiidha. Akkanuma re'ee qaree Nabii qopheessee dubartii jaallan Khadiijaa saniif ergame. Warra dur Khadiijaa wajji waliin saahiba. Akkas godhe. Guyyuu dubbata. Adi Aishaan eega Aishaa fuudhes ni haasawa. Aishaan ijoollee turte. Sa'ati dullettii Arabaa ta irgoon diddiimatte. Ilkaan hin qabne jechuudha. Dullettii Arabaa ta irgoon diddiimatte. Halakat fi dahr, ta eega duute baraa gadaa fidde. Maaluma tanaan gurra nu rigaa oolta. Rabbiin ta irra caalu dubra bikraa bakka sii kaa'e. Hogga san Nabi, yaa Aisha, innahaa kaanat wa kaanat wa kaanat, tana wali sirra. Bar isiin, yaa Aisha, bar nama kanaa. Tanaa irraa abduu beekama ta boodaa. Ta duraa san irraa bar isiin moo maa waa namni itti qixxaatu. Takkana kunoo waan amma siin dhugan. Yeroo namni kafarina amane, yeroo namni kijibsine dhugoomse. Kanuma kanaami nabiin akkas yaa guyyuu akkasin jedha. Hoggaa inni guyyuu faarsaa olee guyyaa isaa, ergamaa Rabbi, mee waa si gaafadhu. Yoo beeyladaa bobbaaf jedhe, laga tokko kan citaan isaa dheedamee fi laga tokko kan citaan hin dheedamin kam dheechiftaa beeyladaatiin? Kan dheedamin hin dheechise. Egaa bakka beeyladaan namaa dheeddeerra taman dheedaminii irra bareedduudha. Kanuma kanaami saniin dheechisa. Ani bara akkasii. Kanuma kanaami. Rabbi irraa haa jaalatu. Hinaafuma tabi'aa dubartiiti. Takka Nabiin galata wallaalee. Mee waa isin himuu ijoollee fi isin namni biroo ija qaba gurra qabadhaa isin. Dargaggeessa kanaaf hin. Hadaraa galata jaartii wallaalee. Isin namni biroo akkanuma jaa ofirraa. Namni jaartii qabu nan dhaggeeffatinaa ta'e. Ijoollee tanaaf hin dhaabu. Rakkoo hawaasni keenya itti mokkorame siinuu galata jaartiin beeku. Nyaatuma bareedaa gootee yoo fidde galatoomi hin jedhu. Thank you nama jiru takkaa gurratti. Mee inni mee tokkuma galatoomi jedhu. Faltii hartee, harki qunca'ee, qoraan guurtee, quncaatee, yoo fedhe galgala ulee argate. Hada binaa sii mara. Jarri ni himu, jarri jara kana ilaalin, jara kana na laale. Ilaalin maguddoo ilaalin. Haalli kun zulmii hawaasa tokko keessatti hidda hidhate. Karoo karaami galata jaartii maal namni jaartiin nama haalu eessa jira, maaliif kijiba namni? Bar dhuguma Rabbii isa yoo haasu. Kana wanni isaan qaraasisan garaan garsiisin, dubartiin garaa nama agarti, garaan agarsiisin marroon ta'in guyyaa ati fuute irraa kana si qaraasisuu eegalan. Isin amma jalaa baatanii illee zamanaa isin baase, abshir, baga Rabbi jalaa isin baase. Anaa isin deeggara. Garaan garsiisin dhaata garaacha'uu si gartee garaa kam jirtu. Isin dhaata garaacha garte garaa dhoyse. Namni jaartii garaa dhoyse maa fuudha'u? Maa fuudha'u? Waan garaa dhoysan tokko, waan ittiin amaniin ta garaa dubbii ta'e irraa dhoysitu, ta garaa kee irraa dhoysitu durumanumaa fuudha'u. Akkas jechuudha bara xilaatuma fiddee waran ka warraa dhoysitu, ka maallaqa irraa dhoysitu, ka haasawa irraa dhoysitu, ka dubbii irraa dhoysitu maaliif mana kana miti? Amma sii galaa wanni kun miila xiqqaan baanaa beekee karaa san hin deemu. Namni galata qaba, ilmi namaa galata qaba. Waan godhe irra galata qaba namni. Nama rakkoo meeqa si wajji dhaabbata. Khadiijaa laal, amata 60 meeqa? Namni amata 65 amma ganda keessa mee ijaan achi deebii nama akka gadi laalu. Jaartiin ni ta'a. Akkoo garoo garaa warra san wajjiin nabiin alayhi salaatu wassalaam ilaa guyyaa lubbuun isiin irraa baatu nabii wajji ture. Ani waan Rabbiin halaal godhe haraam hin godhu. Ammoo nama galata dubartiin beeyne, galata jaartiin beeyne sun barbaachisaadha.